tale akkuma beekamu an dhimmoota gurguddaa kan dura kaasaa turre duubatti deebi'ee kaasuudhaaf dirqama. Keessumaayyuu yaa'ii keenya dhaabaa utuu hin jalqabiniin fuuldura qorannaa gaggeeffame irratti baatii jaha fuuldura jechuudha. Dhimmoota gurguddaa sadii kaasnee turre. Keessumaayyuu annan yaadadha wantoota kaasaa ture. Jalliiwwan tokko tokkos yaada isaan dhiyeessaa turanii. Tokkoffaan dhimma maastar pilaaneetii wajjin kan wal qabatu yeroo sana wanta jennee kaasnee yaadadha. Ammas yaada mataa kootii kan qabu. Yeroo sanatti dhimmi maastar pilaanii kun bara 2006 Oromiyaa guutuu keessatti jeequmsi dhimma kanaa wajjin walqabatee ka'ee lubbuun nama hedduu darbeera. Qabeenyi baay'eenis barbaadaa'eera. Har'as uummanni Oromoo dhimma kanarratti murtee barbaada. Nuyis yookiin afeera yookiin itti fufa hin jenneen. Kanaaf dhimma kana murteessinee gara tokkotti adeemsisnu kan jedhu baatii jahaas fuuldura kaasnee turre. Garuu yeroo sanatti koree dhaabnee qulqulleessinee gara fuulduraa ilaalla karaa jedhuun yaalleeffamee waan bira darbameef har'a kunoo rakkoo guddaa ta'e naannoo keenya keessatti jeequmsi guddaan ka'e ammas lubbuun namaa badaa jira. Qabeenyis barbaadaa'aa jira. Tasgabbiin dhamamaa jira naannoo keenya keessatti. Kanaaf rakkoon kun ammas yoo ilaallee murtoosa dhumaa kennuu dhaabaan rakkoo guddaadha jedhee waa'ee namanuuf tarii hin beeku. Waan nama jiraachistuun qabatee dhufee hin beeku. Amma ana fiikootii akka ejjennootti waan hin qabadhee dhufee hin qaba. Isin ibsuu barbaada. Maastar pilaaniin ammaan booda itti fufuu hin qabu kan jedhu qaba. Dhaabbachuu qaba. Manni Oromoo hin barbaanne. Nuti uummata Oromootiif hojjenna. Hin fudhadhu bakka inni jechaa jirutti. Nuti immoo akka inni fudhatu dirqisiisuudhaaf hojjechuun keenya baay'ee sirrii waan hin taaneef dhimma kana ammarraa kaasnee murteessinee keessaa bahuu qabna waan jedhu hin qabu. Sababa kana lubbuu nama baduu hin qabu. Qabeenya barbaadaa'uu hin qabu. Tasgabbiin dhibamuu hin qabu. Dhimma kanarratti ani ejjennoo kana waan hin qabuuf kun ilaalamuu qaba jedheeti yaada. Kana qofaa miti waa'ee maastar pilaanii kana yeroo kaasnu dhimmi daangaa magaalota Finfinnees ilaalamuu qabu jedheeti namani. Egaa akkuma irra deddeebinee kaa'atu jiru maastar pilaaniin magaalaa Finfinnee waggaa 10 fuuldura bakka turee fi amma iddoon ni jiru. Yaadota garaagaraa kaa'aa jiru. Waggaa 10 fuuldura bakka turee jira amma. Magaalli Finfinnee gara laannoo Oromiyaatti hin babal'ifanne ijaarsa adda addaa daangaa Oromiyaa keessa galee hin jiru qabatamaatti. Innuma kanas waa'ee dhimma maastar pilaanii kanaa wajjin sirriitti keessa deemnee ilaallee tarkaanfii fudhachuu qabna amantaa jiru qaba. Kana yeroo jedhu yaada mataa kootti nan dhiyeessa. Ani akka yaadutti daandiin karaa galaaniin kan keessa galee jiru jiraate. Finfinnee jala oolatu hin taane galaaniif kennee keessaa bahuu qaba magaalaa Finfinnee jedhama. Karaa laga xaafootiinis keessa galeera taanaan laga xaafootti kennee keessaa bahuu qaba Finfinnee. Karaa sabbataatiinis akkasuma. Karaa buraayyuutiin akkasuma. Karaa sulultaatiinis akkasuma. Oromiyaa keessa galee wanti hojjetame jiraannan Oromiyaadhaaf kennee keessaa bahuu qaba amantaa jedhu waan hin qabuuf. Oromiyaanis Finfinnee keessa galeera taanaan heerri mootummaa cabeera. Heerri mootummaadhaa naannoon tokko isa tokko keessa galuu akka hin dandeenye itti yaba waanta ta'eef heera mootummaa nuti cabsuu hin dandeenye naannoon biraan cabsuu hin danda'u. Kanaaf dhimmi kun ilaalamuu qaba waan jedhu qaba. Inni lammaffaan yeroo sana kaasaa turre dhimma maastar pilaanii kanaa wajjin walqabatee ishuu guddaan Oromiyaa keessatti kaa'atu jiru waa'ee faayidaa addaa magaalaa Finfinnee irraa argannu ilaalchiseeti. Waa'een faayidaa addaa magaalaa Finfinnee irraa argannu kun akkuma yeroo baay'ee uummatni Oromoo irra deddeebi'ee kaasaa jiru dhimma kana heera mootummaa keessatti turamee jira. Heera mootummaa keessatti akka taa'u kan godhinu dhaaba keenya gahee qabaachuu keessatti akka inni taa'u gochuu keessatti. Garuu immoo waanuma heera mootummaa keessa jiru hojiirra oolchuu dadhabuu keenyaan waggaa 25 lakkoofsisne. Uummannis kan inni gaafachaa jiru waanuma heera mootummaa keessa keessan sana nu raawwadhaadha. Nuummoo isa raawwachuuf dadhabne. Yeroo inni waajjira dhaabaa hoogganaa turre yaadadhaa koree tokko dhaabnee wixinee
akkaataa faayidaan adda magaalaa Finfinnee irratti argachuu dandeenyu qopheessinee yeroo sanatti abbaa duulaatiif dhiyeessinee innis hooggantoota federaalaatiif kennee dhiyeessee akka ture na yaadadha. Garuu xumurri isa maalirra kan ga'e hin beeku. Amma sadarkaan irra jiru hin beeku. Ana jira waan yeroo irraa kaasee hordofaa hin jiru waan ta'eef sadarkaan amma jiru hin beeku. Kana yeroo jedhu gama hawaasummaatiin, gama dinagdeetiin, gama siyaasaatiin maal argachuu danda'a Oromiyaan Finfinnee irraa kan jedhu diteelii qopheessine dhiyeessine turre yeroo sana dhimmi kun ammas ilaalamuu danda'u qaba. Amantaa jedhuun qaba. Har'as yoo ta'e kan gaafatamaa jiru isuma wanta ta'eef isa hojiirra oolchuu dhabaan nuti maal hojjechaa jirra? Hin barbaannu nuti? Hin barbaachisu? Yoon barbaachisu yeroo sana maaliif heera mootummaa keessa ta'a? Yookiin heera mootummaa keessa baasuu qabna yookiin hojiirra oolchuu turuudha jiraata amantaa jedhuun qaba. Kan sadaffaa ishoo guddaan amma uummata Oromoo keessatti ka'aa jiruu fi akka hojiirra oolus gaafachaa jiru waa'ee afaan Oromooti. Dhimma afaan Oromoo ilaalchisee uummanni Oromoo yeroo ammaa kana afaan hojii federaalaa akka inni ta'u gaafachaa jira. Gaaffiin kun gaaffii uummata Oromoo ta'uunsa akka jiru ta'ee paartileen mormitoota tokko tokkos kaasaa jiru. Qaamoleen adda addaas kaasaa jiru. Yeroo baay'ee nuti immoo deebii tokko deebisna. Afaan Oromoo guddisuu afaan saayinsii afaan teekinooloojii taasisuu kan jedhu akka deebii tokkotti qabannee deebisaa deemaa jirra. Kun gaariidha. Horsiif ta'anis afaan hojii, afaan hojii naannoo, afaan barnootaa, afaan saayinsii fi teekinooloojii kan ta'u hojjechuun keenya sirriidhaan hojjetamaa jira. Kun haqa. Yeroo ammaa kana sadarkaa digirii, sadarkaa maastartii fi sadarkaa PhD kennamuu jalqabuunsaa riilii waan guddaadha. Iddoon doktora irraa ka'e amma sadarkaan ga'ee jiru baay'ee guddaadha. Garuu kana duwwaan addaan ga'uu hin qabu. Afaanichi afaan federaalaa afaan hojii akka nuu ta'u jedhee uummata kan dhiyeessaa jiru kun ana kushikoota akka yaadutti dhaaba keenyaan al ol carraa kan qabu hin jiru kana akkas gochuudhaaf maaliin nuyi maaliif kaasuu dadhabu nu barbaachisu afaan kun afaan federaalaa afaan hojii akka nuu ta'u gochuun maaliif rakkoo ta'e maaliif dhiyeessuu qaama laallatuuf. Muuxannoon baay'een addunyaa kanarra jiru. Biyyooti baay'een afaan lama sadiin afaan hojii federaalaa godhanii fayyadamaa jiru. Maalinni biyya keenyatti akkas hin taane waanti daangessu. Rakkoon guddaan nutu gaafatee akkas ta'u gochaa hin jiru waanta ta'eef qofaadha. Kanaafan dhimmi kun yeroo ammaa kana gaaffii guddaa ta'aa dhufaa jira. Sirriitti hojiirra oolchuu qabna jedhee nama. Sababiin kana jedhuuf immoo calluma jedhee miti. Erga hojii biiroo qonnaa horuu dhufuutti ka'e daataawwan tokko tokko gama dinagdeetiin jiran nan beeka. Daataan kun gaheen dinagdeef guddina misooma keenya biyyaa keessatti qabu wajjin wal bira qabee nu ilaalu baay'ee guddaadha. Fakkeenyaaf oomisha qonnaa bara karoora guddinaaf tiraansformeeshinii marsaa tokkoo faasa jalqabaa irratti galee yoo ilaale akka biyyaatti oomisha kuntaala miliyoona 270 argame. Achi keessaa Oromiyaatti kuntaala miliyoona 100 miliyoona 38 argame. Kana jechuun olmoosti paartantii 50 jechuudha. Naannolee 9 jiran wajjin naannoo 8 naannoo keenyatti wal dorgoma jechuudha. Naannoo 9 biyya kana jiran jennee fudhanna. Nuti qofaa keenya Oromiyaa kan oomishne naannolee 8 wajjin wal qixxaata jechuudha. Kana qofaa miti beeylada fudhannee ilaalla. Beeylada biyya kana keessatti horaa jirutu keessa paartantiin 44 Oromiyaa keessa. Bunni gabaa addunyaatiif kan dhiyaachaa jiru keessaa paartantiin 70 Oromiyaa keessaa ba'a. Oomishni abaaboo biyya alaatti ekspoortaa jiru keessaa paartantii 90 yoo xiqqaate naannoo kana kan ta'u Oromiyaa keessaa ba'aa jira. Egaa naannoon keenya biyya kana keessatti ga'ee isheen qabu ammam guddaaf ammam amansiisaa akka inni ta'e ilaaluutu danda'ama. Egaa dinagdeedhaan erga ga'ee amma kana qabaanne afaan keenyas afaan hojii federaalaa yoo ta'e guddina keenya guddina biyya kanaa saffisiisa malee miidhaan irratti fiduu bakka jirretti maaliif kana hojiirra akka nuun taasisuu kan jedhu qaba. Egaa dhimmi kun sirriitti ilaalamuu qaba. Carraa kan qabus nuyi jedhee waa'ee nama nuuf kana kaasaa jira. Nuyi kana nu hojjennu taanaan eenyu kan hojjechuu qabu amma carraa kan qabu nuyi. Kana yoo hojjenne hojiirra oolchine nuti
fudhatama nuti uummata keenya biratti qabnutu dabala. Hojii saayinsii fi teekinooloojii afaan saayinsii fi teekinooloojii goona jennee yaadaa jiru sanatti akka inni milkaa'u taasisa. Zeen kana maaliif itti hojjennu waan jiru ilaalamuu qabaa kan jedhu qaba. Egaa dhumarratti rakkoon amma sadan gubbaatti kaasne kun hojiirra ooluu kan dadhabaa jiraniif rakkoo hoggansaatiin hojii wal qabata. Hoggansa keenyatu sirrii miti. Gaggeessummaa keenyatu hanqina qaba jedhee ilaala. Waan gaggeessummaan keenya rakkoo qabuuf namni du'aa jira. Qabeenyi barbadaa jira. Uummati nu fudhachaa hin jiru. Sababa kanaaf miidhaan gahaa jira. Erga akkas ta'ee ani akka falaatti jedhee kan yaadu yaa'in dhaabaa atattamaa, yaa'in dhaabaa ariifachiisaa waamamee aangoo warra amma gaggeessaa jirru kun hundi keenya deebisnee galchinee namni dandeettiidhaan nu caalu, muuxannoodhaan kan nu caalan, carraa filatamuu dhabanii kanaaf waan jiraniif isaaniif carraa kana kennine biyya kana akka gaggeessan yoo goone, naannoo keenya akka gaggeessan yoo goone baay'ee fayyada jedhee namana. Kana yeroo hin jedhu calluma jedhee miti. Nuti warri dhaaba kana keessatti qabsoofne aarsa lubbuu kennuudhaaf qabsoofne. Amma garuu aarsaa xiqqoodha kan nuti goonu yoo aangoo gallakkisne nama dandeettii qabu, nama fudhatama qabu, nama jijjiirama fiduu danda'utti yoo kennine kunis aarsaa kaffaluudha. Garuu aarsaan kun uummataaf jennee kaffannaa aarsaa xiqqoodha. Kanaaf kana dabne hojiirra oolchinee jijjiirama dhufuurraa uummanni keenya kan fayyadamaa ta'u taasisuutu irra jira. Rakkoo gahaa jiru kana sambisuu kan dandeenye du'aatii nama qaamni keenyaa miidhamaa jira, uummati nagaan du'aa jira, qabeenyi barbaadaa jira, gaggeessummaan keenyaaf fudhatama dhabaa jira. Ta'een kana dabnee fooyyessine nu keessaas kan filatamu deebi'ee filatamee hojiirra tagalu, kan uummati hin barbaannee fi hin fudhannu jedhumoo haa ba'u. Ta'een dandeettiif ga'umsa kan qaban jiru ala carraa filatamuu dhabanii malee isaaniif carraa keenya dabarsinee kenninee naannoo keenya kana hambisnu uummata Oromootiif qabsoofne siif dhaabbanne erga jenne uummata siif dhaabbanne jechaa jirru kun du'a miidhamaa adeemu waan hin qabneef dhimmi kun ilaalamuu qabaa waan jedhu kaasuudhaafi fixeera.